daawwattootaaf dhaggeeffattoota Prime Media kun Prime Lock kan North America irraa isiniif darbu yeroo hundumaa maree mana guutuudha yeroo akkasumas ni guutu baay'ee natti tola naani Dr. Marcos Adde Biraanee Dr. Jamal ana toleera sadanuu Ameerikaa irraati ani immoo Kanaadaa irraati akkuma yeroo hundumaa maree keenyatti fufna baay'ee kan namatti tolu namoonni keessaan messenjeriidhaan nu dubbisu jabaadhaa kan jedhantu jiru kana fooyyessaa kan jedhantu jiru abaluun dabaladhaa kan jedhantu jiru torban lamaan darbe immoo Dr. Jamal isatti bade kan jedhan illee jiru kuna jechuun namoonni dhimma biyya isaanii irratti akka isaan waa hordofaa jiran nu agarsiisa nutu sirrii ta'ee barumsa isinii kennaa jira jennee ofiif miti garuu waan isin nuun jettan immoo nu gargaara arraban ta'in malee qeeqa positivii ta'e fudhachuuf hin dandeenye hawwii guddaa qabna galatooma isiniin jedha daawwattootaanii isinis Dr. Marcos Adde Biraanee fi Dr. Jamal ammas deebinee waan wal agarreef galatoomaa isiniin jedha baga nagaan dhuftan. Hayyee atis nagaan turtan. Dhaggeeffattoonni keenyaaf daawwattoonni keenyas baga nagaan eegdan. Baay'ee bareedaadha baay'ee gaariidha. Nuti irra guddaan keenya namoota abbootii keenya irraa dhaallee qabsoo kanatti seennee umurii keenya guutuu waa'ee qabsoo kanaa ilaalaa turre amma sadarkaa amma jiru irratti immoo elekshinii nuti dammaqiinsaan keessatti hordofaa turretu biyya Itoophiyaa keessatti ta'e jechaadha. Ani yeroo jalqabaaf jechaadha. Elekshiniin kun garamitti ba'a laata kan jedhe kan dhimmee ilaale bara kana jechaadha. Maaliif barrootan darbanii wayyaanee matu geggeessaa wayyaanee matu mo'amu wayyaanee matu dhumarratti 100% illee jiran jechaadha. Tarii namoota tokko tokko biratti kan bilisiginnaa kunis kana fakkaata jechuu danda'u. Suni akka ilaalcha isaaniiti. Akka ilaalcha kiyyaatti. Garuu elekshiniin bara kanaa kan fooyya'inni guddaan irratti mul'ate. Kan election boordiin as ba'ee bilisaan hojjechuu isaatii fi bilisaan hojjechuudhaa fi bilisaan hojjechuu isaa kan paartileen mormitootaa kanneen fulmaata kana keessatti illee sagalee bu'aa argatanii dabarre illee kan dhugaa ba'anii fi ta'uu isaa arge. Tokko kana lammata kan uummati fedhiidhaan irratti ba'ee fileen arge jechaadha. Kanaaf filmaata kana itti ba'iinsi isaa amma kan dheerachuun filmaata biyya keessanii kan Ameerikaa torbanii Baayidanii fi Tiraampi gidduutti wanni ta'e fakkaata jechaadha. Kun maal nu agarsiisa? Kompleenii ture namootatu komee qaba turanii bakka bakkarraa komee dhaggeeffatanii paartilee siyaasaa walitti qabanii election boordiin amma ifa godhutti turuu isaati kun kabajaa guddaadha. Daandii gaariidha, perfektiidha, dimokiraatawaadha, mudaa tokko hin qabu hin jennu garuu daandii bareedaadha jedhee nama na jechaadha. Ani Dr. Marcos immoo akkamitti ilaalta? Tadura hedduu galatoomii adda guyyaa injifannooti. Adda I think baay'ee relaxing goonee haasawutu nurra jira. Filmaanni kunini filmaata hedduu irratti eeggamaa ture, wanni hedduun irraa dubbatamaa ture. Filmaata biyya keessatti illee yeroo duraatiif uummanni argitee dhiibbaa tokko malee with all problemii garagaraallee haa jiraatu filmaata rakkoo guddaa keessa darbee rakkoo guddaa keessattis uummanni isaa bahee nama isaan deemu argeet ebalutu naa tahaa jedheet polotikaa waca polotikaa dhagahuu dideet paartii isa wajjin dhaabbatee chigginyi biliyeena 5 biliyeena 6 dhaabe paartii biyya keessa deemee boottee godhatee ummata hiyyeessa kana qamadii yeroo lama qonnee nyaachifna jedhee qotee agarsiise. Paartii mana barnootaa bakka adda addaatitti banee eebbisiisee waggaa 2-3 keessatti ummata wajjin dhaabbate. Wocni tokko osoo hin jiraatin Itoophiyaa qaccee tokkoof haga qaccee tokkootitti paartii anaa ta'a jedhu filate jechuudha. Kun hedduu waan nama gammachiisaati. I'm very happy. Ammallee warra achirratti mo'atanii bara itti aanu biyya Itoophiyaa kana gara guddina deemsisuuf deemanii baga gammaddan jedhaani congratulations jechuun barbaada. Kanuma reactionin kiyya. Galatoomii galatoomii hedduu galatoomii Dr. Jamal gara keettan dhufaa. Adde Biraanee xiqqoo naa obsi yeroo hundumaa siin dura buusa waan ta'eef ati naa obsi. Rakkoo tokko qabna turre ala kanatti rakkina guddaa nuti qabnu elekshiniin koomunitii keessatti fillu
takkaa nagaan amilkaa hin beeku. Elekshinii nama 200 bar. Warra ministootaatiin baay'ee ta'uu dandeessu. Warri DC tarii giddugaleessa ta'uu dandeessu. Takkaan nagaan xumuramee hin beeku. Because of some group. Gruppii sana hin beektu jechaadha. Isa kana argitee namoonni tokko fakkeenyaaf dhaabbileen Oromoo 2 achi elekshinii keessaa ba'uuni elekshiniin suni akka inni walii dorgommiin qabaanne godhe jedhanii kan wanni ta'an jiru. Kanneen kaan immoo utuu isaan keessa jiraatanii jeeqama guddaatu ta'a ture kan jedhudha. Waan reakshinii keetti dabalee ishee kanas walitti qabdee mina himi Dr. Jamal. Duraan dursee obbo Toleeraa Adde Biraanee Dr. Marcos hundi keessanuu torbaan lamaan dabree dhugaa dubbachuuf hedduun isin yaade isin raayina fi biizitee galatoomaadha. Prime Media fi tiimni biraa Prime Mediatis hedduu galatoomaan isiniin carraa kan nuqanitanii asirratti yeroo nu dhiyeessitanii information akka uummata keenyaa wajjin wal dabarfannu nu godhuudhaaf hedduu galatoomaan isiniin jira. Itti aansee dhugaa dubbachuuf Michelle Obama waan jette beektaa 2008 keessa oggaa President Obamaan the first black president wiin godhe osoo ittiin qaanfatiin ol baatee today is a new day yet. I feel like I was reborn again. Waan sanjala statementii sanjala waan jabduu wahiitiitu jira jechuudha. Kalee an akka nama tokkootti an nama dhugaa dubbachuuf bakka deemutti dhugaa dubbadhee bakkuma sani aduun hana dhiitu abbaa fedheessin sodaadhu kana sinjuu sani sinjuu. Akka nama tokkootti akka nama Harargee dhalataa Harargeetti akka Oromootti akka Itoophiyaatti akka nama sabaa fi sablammii biyya saniitiif yaaduu tokkotti dhugaa dubbachuuf elekshinni arra Itoophiyaa keessatti geggeeffame kun anaaf elekshina Jaappaan jagandii anaaf tokkoffaallee elekshina biyya Ameerikaa ka caalu elekshina biyya Kanaadaa caalu elekshina biyya Weessarnii caalu irra deebi'eetiin dubbadha maaliifin akka dhalataa Harargeetti je'ee gabbu'ee dubbadhe. Biyya san keessatti jaalannus jibbinuus Oromoon hundi cunqurfamtee dhalataan Harargee akka fifth class citizenitti laalamuu ture biyya san keessatti up until today jechuudha. Arra hanqa guyyaa karraatti. Kaleessa waniin an arge odoo kanan ja'in odoo sanin ja'in warroonni akka Galaasaa Jilbo'oo warroonni akka Dr. Hangaasaa warroonni akka Leencoo Baatii warroonni akka Dr. Biraanuu Leenjisoo tiifi kanneen biraatis kanneen asirra maqaan dhahin hundarraa bakka hundarraa represent in a fair and square ta'e achirratti represent biyya san akka Oromoottuu for the first time godhuudhaaf imalmaanaa maleen itti gammade. Dubbiitee irra deebi'ee si himuudhaaf waa'ee Ameerikaa kana keessaan Minnesota keessaan ture. High school irraa University kittiin baradhe. Community xiqqoo takka geggeessuudhaaf kun ilma Harargee, ilma Arsii, ilma Wallaggaa, ilma inni ijoollee Shawaatiif yoo dhugaa dubbannu taate ijoollee Shawaatiif ijoollee Jim'aatiif ijoollee Gujjiitiif ijoollee Booranaa namni wanni gubbaa isaan kaayuu jiraachuu hin turre biyya Minnesota keessatti 2008 qabatamaan kan inni isinii himu 2004 ebboleen colataa Minnesota dhufeetiin South High School keessatti participation san isa deeggaruudhaaf high school san keessa dhayne jechuudha. Ichis halwaree gudhaa ollee eega adda galan galgala bakkatti wal gahanii jira. Kutaa sadii irraa walitti dhufanii kutaa Harargee irraa dhufanii Wallagga irraa dhufanii Arsii irraa dhufanii jara kaan dismiss godhanii ijoollee jarri sun hin geenye guyyaan nama ja'anii jira ragaan ar'aa miti jarri kun seenuu hin qabanii waan ragaa wajji qabatamaan siimuu jira. Minnesota keessatti wanta haa ture. Irra deebi'eetiin dubbadda ijoollee Jim'aa, ijoollee Shawaa, ijoollee Gujjii, ijoollee Booranaa namni akka Oromootti ilaalu hin jiru Minnesota keessatti jechuudha. Kabiraa irra deebi'ee uummata Harargee haanuma jiraatanii malee value place value janiin in mathematics. Zero namni bikka zero isaan kaa'uun jiru. Ar'a Dr. Abiy Ahmad dhufeeti gandummaa Oromoo keessatti jirtu, gosummaa Oromoo keessatti jirtu,
shira Oromoo keessatti jiru caccabsee shira Amaarummaa, Oromummaa, Guraagummaa, Somaalummaa, Tigrummaa keessa jiru bittinneessee biyya san akka lammii Itoophiyaatti represent godhanii reflect diverse children of Ethiopians hoggaan achi keessatti argu akkaan lamada waan hin dhaladheettiin gammadee jechuudha. Kalamadaatiin irra deebi'ee hima biyya Ameerikaa kana keessa dimokiraasii jira jammalee there is no true democracy. Dimokiraasiin akkachitti garee mee maaliif nan jedhu. Baatii 9-10 osoo elekshinni hin taane biyya Ameerikaa keessa warri dimokiraasiitis ifi fedha select godhanii yoo Dr. Jamal nama haasoo danda'u taate adde Biraanen dandeessu taate Dr. Marcos danda'u taate obbo Toleraan danda'u taate keessaa paartiin select gootee fidanii ummataan kana isiniifillee kana keessaa choose godhaa yoo dhabdan dantaa keessan jedhanii. Ammoo Itoophiyaa keessa har'a sun hin gaggeeffamne namuu biyya alaarraa galee keessa jirus dhufeeti akka dhugaadhaatti ummanni bahee vote godhe ilma kanaan nu taha ilma abaluu kana qabeenu kanaan nu taha jedhanii filatan kanaafu Itoophiyaa keessatti elekshinii irra gaggeeffame akka Itoophiyaattis number 1 akka addunyaa guutuuttis number 1 jedhee wanni jala muree sararuuf kana jechuudha hedduu galatoomna. Galatooma Dr. Jamal adde Biraane. Waa'ee makana irratti mee reakshinii kee akkam yeroo waa'ee bu'aa itti bahiinsa furma waa shakkaanuma turre garuu itti bahiinsi isaa tokkoffaa paartiin as bahee anatu addunyaa kanarraa yeroo baay'ee wanni ta'u anatu liidii godhaa jira yookaan jejjedhee dudubbatee namni wal dhaba ture kun callisanii turanii gaafa bu'aan ta'as boos immoo arginee jirra jechaadha. Mee akkam ture reakshinii naannoo siif naannoo keetti? Ati warra diisii waan taate. Kan koof naannoo kootti egaa nuti calqaba gaafa filannoon nagaadhaan xumuramu warra hiriira nagaa qophii adda addaa dhimma Itoophiyaa laallatee waliin qopheessinu jechuudha. Aba siyaasa adda addaa wajjiniin amantii keessaa sanyummaa bakka adda addaa garuu alootaan Itoophiyaa warra ta'an waliin yeroo calqabaatti galma tokko yeroo calqabaaf koovidii booda galma tokko qabannee waliin kabajnee jechuudha. Nagaadhaan xumuramuu isaatti gammachuu guddaa yeroo calqabaatiif. Jaallaan kanammoo nu hunduu warri kana dura sirna darbe sirna wayyaanee mormaa turre gatii ta'ee fi yeroo calqabaatiif idda sirni nuti mormine kuftee booda filannoon biyya sanatti nagaan ta'uusaa kan nuti deeggarre kan nuti karaa adda addaatiin kaampeenii gochaa turre miidiyaanis maallaqaanis milkaa'uu isaatti milkii sana kabajnee jechuudha. Wanuma kana wal fakkaatu immoo qabaataan nama Itoophiyaa tokko akkasuma karaa imbaasittis ispoonsara godhee namoonni adda addaa deeggartoota qofaa miti gaa. Yookiin immoo paartii amma mo'ate paartii badhaadhinaa deeggartoota qofaa miti. Akka sabaatti, akka nama biyyaatti, akka lammiitti nagaadhaan wanti kun raawwatuusaa ispoonsara nama qabaataa tokkoon sagantaa guddaa koonee akkasitti kabajne jechuudha. Irra deebi'uu anigaa kaleessa ifa bahee yeroo ifa bahu kanaa paartiiwwan adda addaa warra naannoo Washington DC kana keessatti paartii adda addaa keessaa warra hojjetan waliin yookiin immoo aktiivizimii Itoophiyaa laallate hojjedha. Hundumti isaaniitu paartiin isaanii filatamuu waatullee gammachuu qabu. Nagaadhaan wanti kun xumuramuusaa gara fuulduraatiif dimokiraasiin itti barbaannuuf faawundeeshinii gaarii kaa'e kan jedhudha. Warra paartii biraa deeggaran, warra dura taa'aa paartii biraa warra ta'an hunda isaaniitu warra baaldaraasiin alaa hunda isaanii wajjin nan hojjedha yookaan waliin galaa isaanii gammachuu guddaa qabu jechuudha. Walii galamaa inni kan namni hawwe kan barbaade diyaasporaa kana keessatti warri kana dura sirna darbe mormine kana isaaniin injifannee 4 kiiloo keessaa baasnee Maqaleetti gashuu qofaa miti idda isaan du'an reeffa isaanii irratti dhaabbannee kan hi'amanii kan du'anii warra nagaa dide warra ammallee finxaayyolii ta'eetu waan adda addaa uummata sana irratti gochaa jiru injifannoo isaan booda irratti wanti kun ta'uunsaa nuuf injifannoo dachaadha akka jedhuttidha nuti warri qabsaa'onni kanaan dura yookiin aktivistoonni gammachuu guddaan simannee uummannis akkasumatti gammachuu guddaan simatee baga gammaddanii nu akkuma beektanii nuti bakka bu'aa paartiis miti
bakka bu'aa dhaaba siyaasaas miti. Garuu akka waan akkas ta'etti baga gammaddanii kaleessa galgala haga barii sa'aatii 5tti gammachuu ragadaa bulleessiniin jedha. Baga gammaddan kan naan jedhaa naanis jiru baga gammadne dhugaadhaan dhuguman gammada maaliif hin gammadu keessumaa kan Finfinnee sana baay'ee gammadee galatooma Dr. Maarikos gara keetti hin deebi'e. Amma akkuma kanaan duraa dubbataa turree qabsoo kana keessa bubbullee gaa. Umbeenna namoota qabsoo kana eegalanis akkamittiin qabsoo kana geggeessanis adeemsa siyaasaa addunyaa, adeemsa siyaasaa biyya Itoophiyaa, adeemsa siyaasaa Oromoo keessaa madaalanii namoota immoo daandii geeddaranii galli keenya daandii kanaanis nu geessa warra jedhan tokko hin beenna. Isaan keessaa amma fakkeenyaaf Dr. Diimaa Naga'oo hayyuu duree adda bilisummaa Oromoo isa jalqabaa ture. Isa jalqabaa utuu korri sabaan taa'in jecha yeroo dheeraa miti hayyuu duree ture Dr. Diimaan. San booda hayyuu duree Magarsaa Bariitti aansee Magarsaa Barii eega wareegame booda hayyuu duree kan ta'e Galaasaa Dilbooti. Galaasaa Dilboo yeroo dheeraadhaa fi amma 1998 walga'iin Somaaliyaatti taa'ee Bodaawud Ibsaatti darbutti Galaasaa Dilbootu ture. Leencoo Baatii beektaa nama obboleessisaa qabsoo kana keessatti mootummaan darbe jalaa galaafate. Nama umurii isaa guutuu kana keessa qabsaa ture. Argiteetti namoota akka dhuunfaatti wanni ta'an keessa egzaampiliitti fudha. Maaliifan isaan kana keessaa fudhadhaa? Tokko jarri kun gaafa sagantaa adda bilisummaa Oromoo bocani jechuun wanni godhanii gaafa jalqabanii namoota Oromoon kolonaayiziidha warra jedhan jechaadha. Tokko. Lammata hiikkaan siyaasaa poolitikaa Oromoodhaa Itoophiyaa keessatti deebi'uu hin danda'u. Hiikkaan siyaasaa Oromoodhaa kan inni deebi'u Oromoon independent Oromiyaa yoo mirkaneesse qofa kan jedhu sagantaa barreeffatanii sagantaa sanaanii amma 1991tti dhufani. 1991 booda maaltu ta'e kan jedhu wajjinumaan beekna jechaadha. My question is jarri kuni warri independent Oromiyaa malee deebiin argamuu hin danda'u kan jedhu kun. Daanamiksii siyaasaa hubatanii har'a mootummaa Itoophiyaa keessatti hirmaatanii paarlaamaa mootummaa Itoophiyaa keessatti miseensa paarlaamaa ta'uun isaanii kun maal agarsiisa? Jara kana mee akkamitti ilaalta Dr. Maarikos? Galatoom obbo Toleeraa, ishuu kana akkaataan anitti ilaalu akka gamtaatitti akkasumas at individual level fudhanna. Maaliifi addi bilisummaa Oromoo yoo fudhannee bu'aa ummata keenyaa inni buuse guddatu jira. Maal inni yoo jettanii tokko namoota akka hubatan fakkeenyaaf obbo Leencoo Lataa maal jedhaa ture yeroo ishuu adda bilisummaa Oromoo kana qabannee gara gaaraa baanu chaalenjiin keenya ka ture ummata Oromoo waa'ee adda bilisummaa Oromoo kana amansiisuudha. Ummatni Oromoo ummata cunqurfame. Ummanni Oromoo mirga isa feesisa. Ummanni Oromoo biyya keessatti mirga siyaasaa, mirga qabeenyaa ugguramee jira. Kana ummanni nu akka inni arguuniif bar keessa jiraachuu waan garagaraati. Akka ummanni argu godhuuni chaalenjii tokko ture. Ka jedhu ture jechuudha. So addi bilisummaa Oromoo wanni inni godhe keessaa tokko ummanni Oromoo akka ija banatu. Ummanni Oromoo innis namoota birootiin Itoophiyaa keessatti stakeholderii ta'uu akka isa irra ture. Garuu akka stakeholderii hin taamne ammoo sirna garagaraatiin uggurameeti akka duubatti saboonni biroo yookiin sirni yoo san biyya san bulchu ummanni kunini yoo tokko tahe yoo bakka aangoo kanatti dhufe yoo barate yoo qabeenyaan jabaate nuti aangoo kana dhufuu hin dandeenyu ilaalcha jedhus ta'uu ni mala. Sistemni yeroo san jiru ummata Oromooti karaan kennine rakkoo guddaa ture. So addi bilisummaa Oromoo tokko waan kanan ka godhe consciously ummata Oromoo keessatti. Nu hundinuu productii brandii adda bilisummaa Oromoo irraa dhufne jechuudha. Armaan dura barnoota barataa turre. Abbootiin teenya mana mishiinii keessan nu barsiisaa turte. Wanni nu goonu waa'ee profeshinii, waa'ee qonnaa, waa'ee makaanikii, waa'ee fayyaa kana barachuun alatti ummanni keenya miidhamee jira. Siyaasaan bu'aan isaa kana humna siyaasaa qabaachuun biyya keenya guddisuu, biyya keenya ijaaru, ummata keenya
hiyyummaarraa baasuu irratti nu gargaara. Sammuu jedhu kana hin qabaanne soo gaafa qabsoo kanatti makamnu kana dabalanne jechuu barnoota keenya irratti. Addi bilisummaa Oromoo kana godheera uummata keenyaaf. Namoonni amma ati maqaa naa dhooftee namoonni akka Dr. Diimaa Nagoo, Leencoo Baatii, Galaasaa Dilboo, namoonni kuuwwanis jiru maqaa isaanii kana jedheetti fixuu hin danda'u. Necessarily namoonni kunniin hoggana adda bilisummaa irra waan turan malee namoota hedduu namoonni sirna ABO kanatti hundaa'anii dhufan adda biyya sanitti gara ofafuutti tarkaanfachiisuu irra qooda guddaa fudhataa jiran. Namoonni kunillee fakkeenyaaf biyya Ameerikaa kana yoo fudhatte pirezidantiin Ameerikaa kun nama ganna almost 80 deemaaru. Nama siyaasaa keessatti muuxannoo ganna 40 qabu, 40 oli. Adda Ameerikaa nama yaangii barbaannaa, nama hin jenne. Namoonni kunniin asetiidha. Namoonni kunniin akka doktorii tokko jechuun medical doktorii tokko bahuuf waggaa 30 waggaa 25 achi ol isa feesisa. So societyin tokko doktorii tokko kippii godhachuuf doktorii kana itti dhaqanii hin balleessineen ajjeefna maal nu godha yoo jedhani bakka isaa nama buusuuf ammas ganna 27 isaan feesisa jechuudha. Yoo doktorii tokko qofa qabaatan. Warri siyaasaa kunis adda bilisummaa Oromoo keessatti karaa fedheen waa ta'u qaramanii ilaalcha garaagaraatiin ilaalcha kalee kaaneen qofaa miti akka namaatitti illee siyaasaa keessatti qaramanii saba biroo wajjinis akka hojjetan baratanii siyaasaa kana keessa isaa abshaalummaa isaa birookiraasii isaa kana hunda baratanii warri as dhufan kunniin waggaa 30 kun waan salphaa miti. Kanaaf adda bilisummaa Oromoo namoota kanniin ol baase jechuudha karaa tokkotti. Advaanteejiin isaa kana namoonni kunniin adda maal mul'isa kuni addi bilisummaa Oromoo akka Coca-Cola company yookiin brandii ana malee hin ta'u osoo hin ta'in biyya Oromiyaa biyya Itoophiyaa tanaaf kaandideetii qopheessuudha jechuudha. Nama biyya kanaan deemu qaranii baasuudha jechuudha. Akkuma organization du'aa bar namoota dabarsaa saayikilii birootii dabarsaa deema garuu maqaa kana qabannee duunaa yoo hin taane biyya balleessinaa osoo hin ta'in namoonni as keessaa ba'an. Ani amma product adda bilisummaa Oromooti. Ati product san Biraaneen akkas Dr. Jamaal akkas maaliif achi keessa turre namoota wajjin qunnamtii godhaa turre walgahii deemaa turre torbaaniin qaramaa turre maallaqa baasuu biyya keenyaa dhaabbachoo waa'ee society dubbachoo kunniin taphaa miti. Kunniin nu qaraa as nu geesse jechuudha. Amma maalitti hafe namoonni waa hubatan namoonni guddina biyyaallee argitanii addunyaa tana wajjin tokkummaa biyya sanii viizhinii qabaatan Dr. Abiyyi faa kunniin hundinuu kana keessa turan guddina kana keessa turan ilaalcha kana keessa turan yaada kana keessa turan so qaramanii adda biyya san adda yeroo kanatti 21st century kana keessatti biyya Itoophiyaa tana hiyyummaa keessaa baafna mataan jedhu kun ka dhufe dhaabbolii garagaraa irraa jarmee garagaraa irraa barnoota garagaraa irraa institutionii garagaraa irraa warroota kana keessatti sammuun isaanii qaramee as gahe jechuudha. Namni tokko yeroo injineerii taatu ati iskuulatti wanni ati barattu hedduun isaa hojii irratti appilaayin gootu ta'a. Garuu akka itti bikkitu akka itti ilaaltu akka naannoo tokko dhattee sammuu keessi qara jechuudha. Kanaaf wanni ati gootuuf wanni namni baranne tokko godhu tokko miti. Akkasi dhugaadha. Kanaaf akka kiyyatti maali jaroonni kunniin they are product of oil. Oil yoo jennu brandii qofaa miti. Bakka tokko jiraachuu institutionii tokko keessa jiraachuu of kennu achi keessatti yeroo dabarsuun kun namoota kana qaree jira. Namoonni kunniin asetii biyya Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in Afrikaati. Baay'ee bareeda. Ulfaadhu Dr. Marcos. Dr. Jamaali waanuma kanarratti sitti dhufaa maaliif beektota hayyoota warra jedhaman tokko jiru biyya bakkee kana dhugaadha beektota hayyoota. Yuunivarsiitii biyya Ameerikaa barsiisuun piroofeesara ta'uun waan xabaa miti waan salphaa miti namuma ta'etu ta'a miti namoonni kun beekumsaa waan sanarratti jechaadha waan barsiisan sanarratti qabanii fi dandeettii isaan qabantu sana isaan godhaa
sanaaf kabajaa guddaa qabna. Garuu deebi'anii gara uummata Oromootti gaafa dhufan garuu akka namootuma ordinarii tokkotti yeroo sanaa isaan argina. Keessattuu waa'ee namoota amma maqaa dha'e kana akka waan isaan qabsoo Oromoo gananiitti yeroo isaan dubbatan argina jechaadha. Ati akkamitti ilaaltamee jarri kun qooda kana keessatti fudhachuun paarlaamaa Itoophiyaa keessatti qooda fudhachuun jarri hoogganooti adda bilisummaa Oromoo waggaa 40 ol turan kuni mee akkamitti ilaaltaati? Obbo Talaraa hedduu galatoomii irra deebiitiin dubbadha dhugaa dubbachuuf hayyoota gameessa gurguddaa warra gartee har'aan tana gartee hambaa qabsoo Oromoorraa amma dhugaa dubbachuuf uummata jaraa amma maqaa dhooyte kan hoggaan isaan arku eenyuun yaadadha politikaallee dilas garaagarummallee kan qabaatanii fi qabaachuu baadanillee yoo taatu taate namni politikaalii dhibbaraa dhibba walii galuus hin qabdu adeera xiyya sooressa jaarraa abbaa gadaatiin yaadadha jeneraal Elemoo Qilxuutiin jaaladha amin yaadadha jeneraal Waaqoo Guutuutiin yaadadha jeneraal Taaddee Birruutiin yaadadha jeneraalotaan maqaa dhawee fi maqaa hin dhawin ka Oromootii fi sabaa fi sablammiidhaa ka Itoophiyaa saniif lolee ibn warra amata 150 dura wareegaman warra akka jeneraal Abdiisaa Agaafaadhaan beekuu baadhus yaadadha. Isaan kana gaafan arga jechuudha. Isaan kun isaan na yaadachiisuudhaaf politikaalii dhibbarraa dhibbatti jara kanaa wajji walii galuu hin qabu. Mana kiyya keessatti anaa fi ilmaan kiyya miciyyoon tiyyata duraata amata 13 deemtu waa hedduu rakka waliin gallee jiraa jechuudha. Nyaatuma gabbaanee reestooraantii keessa ni nyaanna ogaa jennu dibbeetii goonee voot goonee dheeyinee nyaanna. Namni dhibbarraa dhibba walii galuu hin qabu politikaalii. Ammoo gaafa haqni dhufe nama sanii walii galuu dadhabduuf dhugaa agartee jala deemtee dhugaadhaan wajji gaafa dhaabbatte akka hayyoota hambaa qabsoo Oromoodhaa kanatti seenaa gaarii jenereeshina dhufuu fi kafuula duraallee yaadachiisaa deemtaa jechuudha. Jarri kun har'aan tana maal godhan ummata profeesaroota ji'ee gartee akka waan Oromummaa rabbummaan gartee shabbaa adda isaaniirra dhaweetti nama biraa hunda reejeekti godhan kana no you are ati ni khijibda achuma dhaabbadhu jaaniini shabbaa khijibaa irra dhabne jechuudha. Nama mataadhaan yaadutti. Feetu jara kanaa wajjin politikaalii amata 40 duraas har'aas boruus waliigalus dhabi jarri kuni hambaa qabsoo Oromoo sanii har'a jarana karaan xurreen banaadha akka gaafa dursanii miti waan feete tahuu dandeessa jedhanii paarlamaa keessa filatamanii nu garsiisanii jechuudha. Har'a jarri alaa kanarra taa'ee profeesaroota ifiin ji'u gamaa gamanaa Dr. Abiyyi irratti nama isa deeggaru irratti amata 3 kana dhagaa darbaa turan osoo jeneraal Taaddee Birruu har'a lubbuun jiraate osoo sooressi jaarraa abbaa gadaa har'a lubbuun jiraate osoo jeneraal Elemoo Qilxuu dura qawwee dhawee du'e Oromoo keessaa dura qawwee dhawe sun har'a lubbuun jiraatee Dr. Abiyyi wajji deeme jarri kun reejekti godhaa jechuudha. Osoo jeneraal Waaqoo Guutuutii fi jarriin gurguddaan kan hin maqaa dhawee fi maqaan dhaween har'a lubbuun jiraatee Dr. Abiyyi jala deemanii har'a jarri kun jara san reejekti godhaa jechuudha. Wanni kana nu garsiisu yoo anarraan hin tahin yoo anarraan hin dhufin akkuma harreeni gaafaan ani du'e gartee furraa fi wanni hundi haa goggoyduu jette jan harreen hoggaa fura dheeddeedheeddu. Yoo anarraan hin tahin Oromoo fi Itoophiyaa fi guutuun qilee haaseentu ja'an sani malee har'a wanni Itoophiyaa keessa arkaa jirru keessaahu akka nama Oromootti arkaa jirru waan abbootii teenyarraa akaakayyuu keenyarraa dhaalle ilaa har'aatti arkaa jirru waan ajaa'ibaati jara keenya. Aniin har'a isinii wajji taa'ee haasa kuni nama 100 fi rikoordiin godhu jira immediate family from Calanqoo Calii. Calanqoo Calii jechuun bikkitti lolli sun irratti ta'e har'allee irra deebiitiin dubbadha. Bakka asarri kiyya abaabayyuun kiyya ona keenya mana keenya irratti ta'e jechuudha. Nama 100 fi including sooressi jaarraa abbaa gadaa nama 18 dhabne jechuudha.
arra anaa kanaatitu maqaa biraa tahee jarri kun hundi osoo dhufanii kaabaa kibbaa naannoo Oromiyaa guuturraa hayyoonni dilli kun dhufanii karaa Abiyyi Ahmadii tajaajilani. Osoo Jesus Christ dhufee Abiyyi Ahmadii wajji deeme. Osoo Prophet Muhammad alayhi salaam dhufee isaa wajji deeme. Osoo waaqeffataadhaa dhufee isaa wajji deeme. Jarri arra dhagaa haru kun dhagaanuma haraa jechuudha. Amala kun. Amala kun. Amala kana jijjiiruudhaas hin dandeessu. It is scientifically proven wanni biraa kan agarsiisu gaafa American Ibrahim Lincoln arra booda warra gurraacha nama bituun hin jirtu isinii fi adii walqixa je'erraa murni hangi tokko ka'ee dalagaa fi biyya jaaruu irratti karaa fuulleeffatee deeme murni tokko ka'eeti nuti arrallee gabruma je'ee warri arra kaandii hataa karaarra du'aa jiru. Warri gireedii lama keessatti iskoola drop out godhee white master jee adii jibbaa adii waan dhagaa hundarra darbaa karaarra du'aa jiru gurraacha keessaa shanyiisanii jechuudha. Arra warrattiin tuni ilmoo isaaniilleen osuma dhagaa hartuutu wana tahuu teessi malee jara jijjiiruu hin dandeenyu. Dhugaan jirtu kanumaan isiniin ja'a Itoophiyaan fuula dura fufti Oromoo fi Itoophiyaan sabaa fi sablammiin biyya sanii akka biyya Ameerikaa kana ol tahuu teessi arkuuf jirtanii hanganumaan ja'a kanarratti. Galatoome. Tole adda biraan gara kennu faa jira. Tole. Mee waanuma jara kana gaafa adda yaadatta waa'ee qabsaa'ota gameeyyiidha. Qabsaa'ota gameeyyii umurii isaanii hin ga'in malee atillee anillee keessa jirra hundumti keenya keessa jirra. Decision isaan amma fudhatan kun Oromoof maal fida? Akkamitti ilaaltaati jechuun jarri kun amma baay'ee kan raaju Galaasaa Dirboo dhalootaan nama Naqamteeti. Yohaannis Bantiiti bini hin beektu maqaan dhalootaa nama Naqamteeti. Bakki inni itti dorgome garuu Harargeedha. Arawaacaadhaan itti fakkaata yoon dogoggoruu baadhee Arawaacaadha. Kun maali? Bakki qabsuu waggaa amata baay'ee hawaasa walii wajjin jiraate bakka itti beekamu sana bakka itti qaama hawaasaa sana ta'ee beekamu sanatti dhaqee filame. Sagalee guutuun filamee dhufe jechaadha. Kun baay'ee argitee nami gandattoo waamu ammam akka inni itti qaanfatu si agarsiisa jettee bakki Oromummaan kee bakka itti dhalatti tun ta'in bakka itti Oromoo taatee akka Oromootti hojjette ta'uu nu agarsiisa jechaadha. Ani Obbo Galaasaa Dirboo yeroo isaan qaama ce'umsaa jedhanii nama mormaa turedha. Qaama ce'umsaa nu barbaachisu abaa'oo diiga warra jennee sirriitti mormaa turredha. Garuu gaafa isaan waan kana murtii akkasii fudhatanii keessattuu ganda dhaloota kiyyaa miti bakki itti jiraadhe bakki itti qaama hawaasaa sana ta'e achi jedhanii dhaqanii filamanii dhufanii baay'ee garaana nyaate. Ammam Oromoon kun tokkummaa Oromoo kana agarsiisa kan jedhu jechaadha. Politikaalii atamma akka wanni taasisti politikaa Oromoo garamitti deemsisa waan akkasii kun. Hirmaannaan jira kana. Baay'ee galatoomii egaa fakkiin isaanii fakkii guddaadha. Fakkiin isaanii seenaadhuma siyaasa keessa darbine keessatti bu'aa bahii guddaa dabarsaniiru. Bu'aa bahii sana injifannoodhaan xumuratan. Maaliifi siyaasa keessatti gaafa yaada dhiyeessanii gantoota jedhamaa turan. Warra kana hoolaaltanii Jeneraal Haayiluu Gonfaa hin yaadattu wayyaanee mormuudhaafi jireenya qananii dhiisee dhufee qabsoo bilisummaa Oromootti dabalan. Gaafas harka rukutanii fudhatan. Ganeetu dhufee hin jenne. Garuu ummata yeroo sana keessa jiru aangoo qabu tajaajiluu dadhabee har'amoo carraan argamee gaafa inni murteeffatee ummata isaa qabsaa'u san isa of lubboof kennuudhaaf manaa ga'e san bakka bu'ee deebi'ee gaafa hamma dorgomee paarlaamaa seenu murteessu gantuu jedhama. Kun amaluma qabsooti. Akkasuma Galaasaa Dirboo anis yeroo sanatti qaama mashanee jedhamu yookaan immoo qaama Daawud kana wajjin hidhanni nuti qabnu jaa ta'ee fi warra qaama camsa jennee gantuun dhaalleen jennee ani nama arrabsuu fi propagandaan jaaladhu garuu nutis honneerran yookiin immoo waliin hin hojjenne. Itti aansee leencoo baatiifaa haga qaama shanee kana wajjin jedhaman kana yookiin Daawud wajjin jiran kana waliin haga jiranitti gootota gaafa adeemsi qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti adeemnu sirrii miti jedhamanii jenneetoo jijjiiramuu qabannee jijjiirama sana akka ta'u otoo gargar hin bahin akka gargar hin baanetti qabsoo bilisummaa Oromoo kana firiitti horuudhaaf isa bara lakkeewwate kana akka inni sadarkaa tokko fuulduratti adeemu
haa jijjiiramu innee waan barbaachisu qorannee gaafa dhiyeessinu ta'uu didee ofumaaf jaallumti daawwaditu dhaaba kana yeroo sana jijjiiramaas akkasuma akka inni foxxoqu taasise. Maal keessa gatiin jiruuf akkamitti akka ta'e gatiin beekuu fi sirriitti dubbachuu hin danda'a. Waa'ee qaama ce'umsaa hin beeku jechuudha. Yeroo sanas leencoo baatii kan waggaa dheeraa qabsoo keessatti aarsaa kaffale gaafasis ufee gantuu ta'e. Nu hunduu gantuu taane jechuudha. Gantuu jechuun walumaa galatti gabaabsee isinitti himuudhaa fi nama yaadaa fi caasaa Jaal Daawud Ibsaa jala hin deemne martuu gantuudha Oromoo keessatti. Kana Oromoon beekuudhuma qaba. Yaada fi caasaa. Caasaan Jaal Daawud immoo haala laalee, yeroo laalee, adeemsa laalee kan of hin jijjiirre ammallee gaddeebi'ee qilleensa irratti mootummaa ce'umsaa abjootee uumee kan wajjin rakkatu jechuudha. Jaroota kanagaa kan warra qabsoo isaanii har'a gahuudhaaf aarsaa kaffalan, lubbuu isaanii, umurii isaanii, barnoota isaanii itti kaffalanii jarri kuni aarsaa isaaniitii hammaarratanii. Barumsa guddaa alataa isa dhufuuf kaahani. Maaliif bara 1991 saba bicuu TPLF Itoophiyaa ijaaruudhaaf galan gaafasis beeka. Asirratti keessa qeerroon Oromoo hubachuu kan qabu. Qabsaa'onni Oromoo harka dhibbatti Oromiyaa biyya jedhamtu kunna jedhee kan qabsaa'ee hin jiru. Beekuu qabdu kana gowwamuu qabdan. Gaafa wanti isaan barbaadan hin taane yookiin nafxenya isa waggaa 100 dura badeeyyi isinitti fidu yookaan kabiraa isinitti fidu isa har'aa isa diina keessan isa isiniin irreecha irratti isin fite isiniin magaala Ambootti guyyaa tokko keessatti isin fite isa fira godhataniitu isa mormee gantuu godhu jechuudha. Kun maayini barachuu qaba. Bara 1991 otoo qabsaa'onni kun kaayyoon isaanii Itoophiyaa jibbuu ta'e, Itoophiyaa bibitteensuu ta'e gaafas isin galan. Garuu gaafas maaltu ta'e? TPLF sabni bicuu isaan caalte dandeettiidhaan humnaanii miti, baay'inaanii miti. Haala qaba siyaasaa qabachuu danda'aniin isaan caallaan barsanas dhiitanii bahanii maaltu ta'e? Sana booda dhiitama Oromoo irratti fidan jechuudha. Ammas kan isaan galan idda jijjiiramni kun kan dhufee dhugaadha qooda qabnaa waan dandeenyutti gooneerraa karaa nuti barbaannu ni miti jijjiiramni kun kan dhufe. Nuti TPLF ijjennoodhaan qabsoodhaan hidhannoodhaan balleessineetu Finfinneetti deebinaan kan nu qabsoofne. Kan woboo gargaaraa turre, hidhachiisaa turre. Kan keenyan taane maaliif sobatu ture jechuudha adeemsa sana keessan seenu. Garuu uummanni karaa nagaa ofii miidhamee qawwee malee Finfinnee keessatti handhuura isaa keessatti aarsaa kaffalee naannoo Oromiyaa mara keessatti aarsaa kaffalee injifannoo kana fide jechuudha. Qawwee miti kan fide. Uummatatu fide. Uummanni yeroo qabsaa'u kana sirni TPLF narraa ka'u jedheetu qabsaa'e malee Oromoon biyya Itoophiyaa bal'inaan qabatee jiru. Aangoo irratti qabu. Qabeenya irraa qabu. Irratti bal'atee jiraate kana jibbee miti kan inni qabsaa'e. Amma isa sana ammas immoo irraa baasuuf deemu. Isa sana irraa baasuuf maal fidatan? Nafxenya jecha jedhamu fidatan. Nafxenyan qaata du'e hin jiru. Ilma Oromoo baadiyyaa Oromiyaa keessa ganda Bashaashaatti dhalate nafxenyaadhaanii afaan fajjisuu jechuudha. Isaan kanatu uummata gale. Isaan kanatu uummata akka inni injifannoo isaa hin dadhamanne. Akka inni injifannoo isaa kanaan karaa nagaa waan ta'uu qabu. Gochuu akka qabu. Akka hin taane ammas uummata gananii deebi'anii jaallaan kanan gantuu godhanii ammallee ijoolleen keenya kan waa argatte waa argatte kan waan qabne immoo akka saamuu gootee ammallee hawwii isaanii isa du'e isa darbe isa yoomiyyuu bakka gahuu hin dandeenye sanaaf ala ficcisiisa jechuudha. Kanaaf jaallaan kuni akka kootti injifannoo silaa gochuu qaban waggaa 30 dura kan gochuu qabanii lubbuudhaan Waaqayyo isaan jiraachisee jiraatanii deebi'anii isa duraan balleessan sana dogongora sana sirreessanii uummata isaanii sana tajaajiluudhaa fi
isaanis fakkii gaarii lafa kaahanii kana booda maal gochuu qaba, maal fooyya'uu qaba. Dr. Ifama obbo Jaallaan Leencoo Lataa jedheera. Waa'ee qabsoo kana yeroo baay'ee keessa deddeebi'ee of sirreessuu qabna, fooyyessuu qabna, update of gochuu qabna, upgrade of gochuu qabna gaafa inni jedhu isaanis gantuudhuma jedhan jechuudha. Kanaafi jarri kuni warri Profeesaras hin jettan eeyyee probably anarra maaraga barumsaa qabu ta'a. Garuu seerri Profeesaraa akka barsiisaa tokkotti qaruudha. Genereeshinii ilaalcha waggaa dhibbaa isa darbeetti deebisuu otoo hin taane fuulduratti ala beekumsa oomishuudha. Ala baasuudha. Fuulduratti qaruudha. Kan keenya hoo tarii fiildii isaan barsiisan akka carraa ta'e barattuu isaanii ta'ee barsiisa akkam akka ta'an hin laalle. Garuu barsiistuu ta'ee leenji'eeran. Waan itiksii barsiisaa tokko irraa eegamu nan beeka. Kabaja nama huumuu, alataa fuulduraa huumuu ta'uu isa nan beeka. Isaan garuu alataa jirtu yeroo hunda waan darbe, waan qalbii isaanii gadi qabu, kana itti kakaasaa, irraa haasahaa, alataa keenya sammuu isaanii, qarooma isaanii doomsaa deemu. Itoophiyaa bira darbee alli Oromoo Afrikaa keessa sanyiinsaa jira. Bakka Itoophiyaa bulchuu bira darbee Afrikaa tokkoomsee bulchuu kan qabu Profeesarri dubbatu hin jiru. Gaddeebi'ii malee. Kanaafi kanaaf wannoon laadhuwani. Profeesarannati isaanii PhD waan irraa argatanii garuu profeesummaa ogummaa saba baasuu, yaada baasuu, egeree baasuu, muuxannoonis hin argine, haasaarraas hin argine, isaan yaada isaanii sanii takkaa fudhadhees hin beeku. Yeroo qabsoo wajjin turreesi baay'een isaanii morma. Waan isaan mormu keessaa Oromoon kolonii ta'ee jedhu keessa takkaa ni fudhadhee hin beeku. Ani Oromoon kolonaayizdii ta'ee jedhee hin fudhadhu. Ani nan bitame, nan gabroome sammuu isa jedhu takkaan fudhadhu gara fuulduraattis ala koon barsiisu. Akkasi. Galatoo. Hedduu galatoo. Baay'ee diteelii gadi buutee nutti himte. Hedduu galatoomi Afrikaadhaa fi fakkeenya ta'uu kan jettu tokko maal jedha Yuugaandaa pirezidaantiin Yuugaandaadhaa Itoophiyaan yeroo dammaqtu Afrikaatu dammaqaa jedhe. Itoophiyaa yoo dammaqsaa jira. Dr. Abiy Ahmed ilma Oromoo kana gadi hin dandeessan kana eenyubbaan fedhiyyuu miti jechuu hin danda'u. Ittiin dorgomi caalii nu amansiifadhu si jala deemna. Kanarraan kan hafee hin jiru. Kun kana Dr. Marcos waan akkasii kana yoo haasofne keessaa hin baanu maaliif kitaaba guutuu ba'a. Ani garuu nan gadda jara kana wajjin jarri kun guyyaa tokko gadi ba'anii dheebotanii beela'anii hin beekan jireenya isaanii gidduutti. Hin baratanii Ameerikaa dhufanii hojii isaanii hojjetu jireenya isaanii bashannananii jiraatu bakka deemanitti hoteela isaanii 5 star dhaqanii bulu. Rakkina waan jedhamu nagarre qabsoo waa isheen qabdu nagarre garuu achi taa'anii yeroo sanaa isaanii bakka isaaniitti tamsi qaanessatti fakkaate. Baay'ee si qaanessa. Kanaan bira dabarraa yeroo biraatti dabarraa itti deebina. PhD yoo ta'e atis PhD medical doctoriidha Dr. Jamaalisi. Kun kana galatoomaa namoota akkasii qabaachuu keenyatti baay'ee boonna. Oromoof garuu bu'aa buusuutu irra jiraata. Gara dhumaa dhufna. Amma Itoophiyaan egaa tarkaanfataa jirti. Tirataa yoo hin jirtu sakkaara waggaa sadan kana baay'ee fiigaa jirti. Kana keessaa hidha Abbayyaati. Hojii Dr. Abiy hojjetu baay'ee kan hin dinqisiifadhu keessaa waa hidha Abbayyaati. Nama argitee warri amma nuyi maqaa isaanii dhoofne waanuma namni hojjetu hundumaa morma. Hojii wayyaanee takka Dr. Abiy taajaju arginan. Gardii kana garuu kan uume durataa wayyaanee Mallas Zeenaawiiti. Bara sana piroojeektiin sun at least bara isaanii keessa ta'e. Fuudhee waan Itoophiyaadhaaf fayyadu jedhee irribatti dhabee humnatti fixeetu bakkaam ga'uuf deema jechaadha. Kana hojiin maal miidhee maal tolcheessa jedhu. Isa tolcheef taankiyuu itti fufuu isa kaan immoo hambisuudha. Isa kana wanti godheera. Waa'ee kanarratti akka waan argitee waan kun nageenya addunyaatiif sodaachisaa ta'e tokkotti security counciliitti dhiyaachuunsaa karaa miti kan jedhantu jira. Dhugaadha karaa miti. Ammoo dhiyaatees kanuma amma Dr. Abiy fa'aa duraan sajjestii godhaa turan. Kan Afrikaa mana dhumuu kan jiru.
kanuma dura ta'anii OAU dha jechaadha. Gamtaan Afrikaan fitu kan jirutti deebi'eetu addunyaan warri addunyaa jenna namoota mootummaa murtaa'edha kan achi keessa jiru garuu addunyaadha waan addunyaa irratti murteessu waan kana sagalee tokko murteessan jechaadha. Kun injifannoodha bishaan lammataan guutaa jira. Bishaan lammataa kun tokko injifannoo kana akkamitti ilaalta? Lammata egereen Itoophiyaa maal sitti fakkaata Dr. Marcos? Ati Itoophiyaa shaal kontiinuu irratti dura taate geggeessita. Mee kana wanni sana keessatti akkamitti ilaalta daqiiqaa 2-3 gidduutti akkamitti nu ibsita waan kana? Hedduu galatoomii fakkeenyaa fi biyya Dubaay tana yoo fudhannee bitti Dubaay ganna 27 dura biyya nama biroo nama alaa dhiisaati warri Arabaatu warra gaala oofu malee namni keessan qubanne keessan baane turte. Garuu there was one person visionary ka ta'e Araba hundaa miti wal gahanii Dubaayitti fooqii ijaarraa jedhanii mari'anne beeke. There is a person visionii ka itti mul'ate yoo waan kana goone biyyattii tana kana goona jedhee nama ka'ee biyya san arra kanaan gahetu jira jechuudha. Akkanuma Itoophiyaan illee nama isii barbaachisa. Itoophiyaan bitti kamiyyuu gara ufafoo deemuuf fakkeenyaaf Chaayinaa yoo fudhattan Chaayinaan biyya hiyyeetti turte biyya gargaarsa biyya alaatiin sochootu turte maa'oon yeroo dhufu taa'ee murteesse ummata isaa wajjin mari'achiisee osoo hin ta'in liidarshiippii cimaa provayidii godhe ummata wadhakka miiliyoonaa ol ka ta'utu dhumate Chaayinaa keessatti resistii godhanii jechuu guddina kana. So adda bakka Chaayinaan jirtu laala. Itoophiyaanis ka guddachuu dandeettuun tokkoffaa hundi isii waliigaltee dalaguu ni miti. Waliigaltee hin fudhattu waan kana. Yoon guddannaa wajjin achi kaanaa hin jettu. Resistance inni jira kama ijaan argaattan kana. Liidarii cimaa isii feesisa bittituun hiyyummaa keessaa ba'uu fi nama aangoo cimaa nama mul'ata qabu nama gara ofafoo laalu nama ammoo rakkina Itoophiyaa keessatti olii gad oofamu kana miila isaatti jalatti nama laala. Ta'utu sarra jira. Nama of kenne yoo jiraate Itoophiyaan gara ofafootitti anini abdii guddaarraa qaba. Maaf Itoophiyaan waan inni takkaffaa biyya saniif kennaa guddaa kennee jira. Bitti sunini ofiinuu osoo ittumaa dhiisanii balleessuu osoo baatanii biyya bareedduu biyya bishaan qabdu biyya qabbana qabdu biyya qilleensiisii argitanii waan hundaafuu kennataa biyya taate kanaaf bitti sun hiyyoomus hin qabdu beela'us hin qabdu. So amma ammoo yoo laallee ishuu gardii kana laga argitanii Abbaay yookiin Oromoo mormor jedhuun kana yoo fudhanne kuni projektii guddaadha. Projektiin gara guddinaa gara biyyattii sanne industrialized akkasiin taatu gara industrii gugurdaa akkasiin ceetu. Bitti kun argitanii waan dalagnu keessatti misooma keessatti ummanni jireenyi isaa akka fooyya'u. Wanni godhuu danda'a tokko humna elektirikaati. Humni elektirikaa yoo hin jiraanne waan tokko godhuu hin dandeettu. Magaalaa tokko halkan ibsaa yoo hin qabaanne biyya san firiijii galchuu hin dandeettu. Waan garagaraa godhuu hin dandeettu. Istoovii elektirikaatiin hojjechuu hin dandeettu. Kanaaf wanni ati hojjetu hundinuu waan harkaa akka bara gaariyoos jedhan sani ibiddaan deemtaa jechuudha. Kanaaf Itoophiyaan elektirikii kana biyya alaatti galfachuu akka qamadii hin dandeettu. Okay? Akka carqii alaa galfachuu hin dandeettu. Elektirikii jedhamu kana biyya kana keessatti oomishutu sirra jira. Karaan ittiin oomishtu tokko qabeenya isii kana fayyadamuun. So amma gardiin kunini Itoophiyaa at least steppii nu eegnu olitti jireenya biyya sanii gara hojiititti. Itti hojjechuu qabna beekaa. Gardiin ijaaramuun uummata dureessa godha jechuu miti. Waan ittiin hunyu arganna jechuudha. Faana deemuu qabna. Hogganaa hojjetu faana deemuu qabna jechuudha. Halkanii guyyaa dalaguu qabna jechuudha. Karaa baanee dhagaa guuraa, nama qalaa, nama ajjeesaa, ibiddaan gubaa, kana godhaa. Warra kanaa kanaaf gurra hin qabnu, yeroo hin qabnu. Manni keenya hiyyeessa nama dalagaa jedhu cinaa dhaabbanne biyya san hiyyummaa baasuuf waggaa 20, waggaa 30, waggaa 25 nu feesisa.
Kana godhuuf namoota adda biyya keessatti dalagaa jiran. Namoota adda akka badhaadhinaa bulchaa jiran. Yeroo hedduu Abiyyi waamna garuu isa jala humna cimatu jira. Oduu hundi sun inni jiraanneetu Abiyyi kophaa isaa waan tokko godhuu hin danda'u. Humna cimatu biyya san jala jira. Namoonni akka President Shimallis faa oduu shimee jedheen natti tola yoo itti deddeebee waameen akkasuma jedhaani nama hedduu guddisee jaaladhu. Bulchaa biyya Amaaraa jira. Biyya Somaaliyaa jira, Kadabuubii jira. Namoonni kunniin yoo ciman malee Abiyyi kophaa isaan danda'u amma cimuu isaanii mul'isa. Abiyyi waggaa 3 keessatti bittitu wanni as geetteefi namoota ciccimaa of jalaa akka inni qabu mul'isa. Kanaaf bitti sun abdii guddaa qabdi. Ammoo injifannoo waan nu gargaaree jira. Injifannoon itti deemaarra bitti sun gaafa biyya dhaqe waa lama qofatu nu afoo jira naan jedhe namni bulchaan biyya sanii tokko waa lama. Itoophiyaa waa lamatu nu afoo jira. Tokko filmaata kana nagaan xumuru. Lammaffaan bishaan lammaffaa guutu. Kanaan booda jedhe Itoophiyaa wanni of duuba deebisaa hin jiraatu. Galatoo Dr. Marcos. Gammaayyiiti Dr. Jamal. Mee waa'ee hidhaa Abbayyaa kana bishaan guutaa lammaffaattis wanni ta'eeti egeree Itoophiyaa waan sitti fakkaatu nu himime. Adde Biraayintis kanumatti qophaa'e. Mee hedduu galatoomii obbo Tolora hedduu galatoomii waa'ee ikoonomii laga Abbayyaa kana hoggalaallu waa'ee ikoonomii inni fiduu fi kana ni dhiisa waan biraarraa hin haasawa. Number 1 maal odoo arra Hitler kalaga Abbayyaa kana jaaruudhatti akka Itoophiyaan itti fayyadamtu gartee jaaru jiru taate keessaahuu namni Oromoodhaan number 1 feetu deeggari dhiise irra hamaa Hitler addunyaa irra namni irra hamaa isaa miti bira dhaabbachuu qabu uummata Oromooti. Kana maaliif jettee ona kana jettu taate an professioning kiyya epidemiologistidha. Epidemiologistonni medical scientists wanni irratti mostly focus goone research goonu waa'ee dhukkuba daddarbaa fi dhukkuba infectious disease and chronic disease jennaani. Ar'aan tana biyyas dhaqeetiin jira biyya hedduu keessaan deemee jira. Biyya teenya keessatti haawwan keenya keessaahuu kanan dagatinaa jiran namni baadiyyaa hedduu jiru ummata Oromooti biyya san keessatti. Maaliif majority waan Oromoo taate jecha. Ar'a namni gaara dhaqee qoraan cabsee faltii looniitiin amma garaan irraa dhufisan faltii tarafaa wanni keessa kaanii tagoggooje tanaan wanna godhani. Midhaan godhatanii. Gaara dhaqanii qoraan cabsanii kanaan godhatanii. Ija kabaysu kaataraak janiin dhukkuba kaataraak janiin jira. Haawwatiin Oromoodhaa naannawa baadiyyaa hunda keessatti from Wallaggaa to Hararge. Shawaa to Booranaa and Gujji. Na Itoophiyaa guutuu keessatti Gondarii fi Gojjam keessattis Itoophiyaa guutuu keessatti number 1 wanni ijatti nama baysaa jiru haawwan keenya baysaa jiru wanni haawwan irratti focus godhuuf biyya san keessatti responsibility namni qabu nyaata godhuudhaaf dubartiidha jechuudha. Joolleen xixiqqoon ijji baytu. Ta'osoo umriin hin geenye ijji baytu. Joollee amata 13 irraa ilaa hanqa ta'amata 113tti dubartoota keenya jechuudha. Haawwan keenya jechuudha. Primary cause of cataract ibidda aara ija si cufu kana jechuudha. Hoggaa gajjattee asitti wanni ji'ee afuuftu kana jechuudha. Ar'a silaa dhugaa dubbachuuf akka amantaa Islaamaattis akka Kiristaanaattis amantaa hundattuu once you save one life you are considered to save someone who saved the entire humanity. Arra haadha Oromoo takka ibidda san jalaa baasee elektirikiidhatti oowifattee waa godhattee ifaa keessa taa'uun jara keenya. Issue wanni keenya gammachuu Oromoo number 1 ta'uu qaba, gammachuu Amaaraa ta'uu qaba, gammachuu sabaa fi sablammii biyya sanii guutuu ta'uu qaba jechuudha. Waa'ee ikoonomii ka inni fidu inni dhiisihuu jechuudha bishaan san hidhuu irratti san dhiisihuu. Kana waan ta'eef abbaa feetes taate dhugaa dubbachuuf shame on you. Waa'ee laga Abbayyaa kana dura nama dhaabbattu ati taanaan qaanyi guddoo namummaan kee nama gaafachiisa dhugaa. Nama gaafachiisa dhugaa ilma namummaa keetu Oromummaa miti ilma namummaa keetu jechuudha. Akkasi dhugaa. Hanganaan irraa bu'a kana. Adde Biraane.
Galatoma ani kanini waan kana akka xumuratti godhu waan Dr. Selashin dubbataniin Selashin Baqqalaan maal jedhanii hidhaan laga Abbaay umachuunsaa luka duwwaa baqattoota keenya biyya Middle East irraa galan akka isaan hin baqanne isaan taasisaa. Kuni waan dhugaa jirtudha jechuudha. Kabiraa fakkeenya waan lamaan muuxannoorraa dabala. Hiriyaa qaba. Hiriyaan koo mana daabboo Dodola Baalee fi tokko Adaamaatti saaqee jechuudha. Saaqeeti egaa waan biizinasii kana gatiin hojjedhuu fi ani nama Ameerikaadhaa dhaqee saaqeedha. Cufeetu dhufe. Sababni inni cufee dhufee fi waan biraa miti. Ibsaan maashiniin sun maashiniin daabboollee ittiin humna ibsaa ittiin socho'utu dhabame. Nama meeqa silaa propozaaliin hojjetamee akkaataa biizinasii kana keessatti seenee sila nama meeqa hojii kennaa jechuudha. Warra hojii dhabanii keessattuu dhalataan yeroo ammaa kana kan barumsa yuunivarsiitii irraa fixee injiinaringiidhaan fixee taa'u maatii koo keessa yoo 5 oltu jira. Baay'eetu jira. Isaaniif yoo xiqqaatee hojii saaquuf deemi namni kun obbolaa isaatiif qe'ee isaatiif fayyaduu hin dandeenye jechuudha. Qabeenya ammallee meeshichi hin jira. Capital investmentiidha. Hojiirra hin jiru. Garuu isa deebi'e. Kanaafi kan kana fakkaatu kuni waan xiqqoodha, waan dhuunfaadha. Garuu investmentiin ibsaa, humni ibsaa biyya alaatti gurguruu naa hafu. Biyya keessatti hojiirra gaafa oole ummata kanatu faayidaa argata. Ummata keenya isa bal'aa. Naannoo Amaaraaf yookiin nafxeenyaa jedhee ummanni keenya maqaa balleessee sobuuf miti kan ijaaramaa jiru. Harka caalaa ummata Itoophiyaaf ijaarama. Ummata Itoophiyaa keessatti immoo harka caalaa eenyu ummata Oromoodha. Eenyutu faayidaa irraa argata? Ummata Oromootu irraa argata. Yeroo ammaa kana misoomni baay'eessa jira. Naannoo Oromiyaa jira. Investimentiin eessa jira? Naannoo Oromiyaa jira. Nutu irraa maatii keenya isa baadiyyaa keessatti ammallee kurraasiin jiraatanii miti. Finfinnee keessatti iyyuu Finfinnee keessa iyyuu hin jiru bara. Bakka guddaa iyyuu. Of danda'uun mataan ishee kan biyyi Arabaa qilleensi ishii gubaa, lafti ishii gubaa kan ta'e kan achi ijoollee keenya jireenya barbaacha achi deemtee karaa irratti dhumattu kuni achi qilleensas barbaacha qabeenya uumamaa nuti qabnus barbaacha Itoophiyaan gara fuulduraatti biyya ummanni itti baqatu ta'aa abbaan manaan koo kireeditii sumaafan kenna akkasarraa fudhachuun barbaadu dhugaadha kun. Kanaafi barbaachisaadha deeggaramuu qaba. Asirratti karaa adda addaa fundraising adda addaa karaa Itoophiyaa imbaasiinis baasneerraa karaa Badir Itoophiyaas baasneerraa karaa hedduun dhimma hidhaa laga Abbaay akka xumuramu gargaaruu irratti baasaa turre. Warri hin baasne warri bor ganda warra keessanii yeroo deemtan baadiyyaa qe'ee keessanii yeroo deemtanii ibsaa kana argitan akka hin gaabbineefi amma carraa qabda warri hin baasne baasaa. Akkamiin baastanii? Karaa Itoophiyaa shall continue amni ani uumee fi keessa jiru fi Dr. Marcos Dr. Jamal keessa jiru kuni fundraisingii nu akka miseensaatti keessa baasaa jirra. Garuumoo warra carraan argannee fi fundraisingii qopheessinee fi jirra. Itoophiyaa shall continue akka seera biyya kanaatti tax exempt organizationidha beeka. Warri karaa kana kennaa kennitanii karaa lama fayyadachuudha. Mootummaarraa taaksii kaffaltanii hir'istaniitu biyya keessaniif maatii keessaniif isa ofii as keessa jiraattan ilaalin akkatti as geenye yaadadha. Ani magaalaan Ambootti dhaladhee guddadhe rakkina ibsaa fi bishaan beekeen guddadhe magaala keessatti guddadheeto. Baadiyyaa moo akaakayyuuf akaakilee koo keessa nan deddeebi'a nan arga hagam akka ta'e. Baay'inaan Alli Oromoo diasporaa kana keessa jiru akka koo kan magaalaa dhufee miti. Baadiyyaa irraa dhuftan. Yaadadha daandii irra deemtanii dhuftan. Ummata keessa yaadadha. Waa tokko waa xiqqoo godhaafi. Ummanni sin barsiise toon baratiin kan sin barsiise dukkana keessa taa'ee kan sin barsiise har'allee dukkana keessa jiru hoo xiqqaatee hidhaan kun umatee ummata keessaan bira akka gahu Itoophiyaa shall continue bank account keenya maxxansineerra Bank of Americaadha kan itti galu lakkoofsi isaa 374 kanan routing numbering isaa 71 214
579 warri moo Ameerikaa keessa jirtanii bilbila keessanirratti baankiin hunduyyuu aappii Zelle jedhu qaba. Aappii Zelle daawunlood gochuudhaaf gatii siniin gaafatu baankiirratti maallaqa dabarsuudhaaf kan sin gargaarudha. Yoo Zelle qabaattan haala salphaatiin otoo waan tokko keessa hin seenin lakkoofsa bilbilaa 612 433 duwwaa 199 612 433 duwwaa 199 irratti kennaa keessan $5 illee maan ta'ani 5 haga 50 haga 50 kan dandeessanii kennaa keessan kennaati seenaa kana keessaatii qooda fudhadhaa jedha. Kanumaan nan egaa fotoon. Iskiriinii irratti barreessina waan ati jette amma lakkoofsati jette kana baay'ee importanti. Ani iyyuu carraa argadhee dhiyoo kana Kanaadaatti karaa imbaasii Kanaadaa gargaarreerra maaliif gargaaruun kun of gargaaruudha beeki. Carraa guddaadha ammoo waan akkasii keessaa qooda fudhachuuni daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya yeroo nuyi qabaachaa turre kanuma nuyi kana jenne isin immoo waan jettan nuun jedhaa yeroo gaarii qabaadhaa ulfaadhaa Dr. Maarikoos Dr. Jamaal Adda Biraanee yeroo gaarii qabaadhaa ulfaadhaa. Hayyee Galatoomaa isinis ulfaadhaa.